Ittiin Oromoon cabsan ta waggaa 50 dhiisi, ta'arra deemtuu sirrii miti siin jenne nuti. Ta waggaa 50 wallaala keessi godhe, seenaan beektu achin jirtu, hin baranne, hin dhageeffanne, hin liqimsine, waan dur nurraa dhiisaa jechaa baatan. Eeysaa fuuteere? Namni waan kaleen beeyne waan arra keessa jiru hin beeku, tabaruu tilmaamuu hin danda'u. Ati jaamaa, duudaa, ballaa, girrisaa, doobbaa, dhegelaa jechuudha. Ummata hanga arraa diinaa firaa'u addan beeyne jechuudha. Ummata kanaan ani yokkanumaan katti fufe ta'e dhaloonni kun ni kufa. Gabrummaa addaatiif qopheeffamaa jira jee akkamittiin tilmaamuu hin dandeenyan. An akkamittiin tilmaamuu hin dandeenye. Seenaa kaleessa dabde kasirreessu kana jennee kan nuti irraa yaayinu yoo kanuma ta'e, akkamittiin gabrummaa dachaa tabarusiif karoorfamte akkamittiin tilmaamuu hin dandeenyan. Waan sirra dalagamaa jiruun halkanii guyyaa harkaa jira, akkamittiin tilmaamuu hin dandeenye. Kana usnaan jetta, kanan dubbatin jetta, dhugaa isiin dubbatin jetta. An dhugaafin jiradha, dhugaafin du'a. Haga yoomal qiyaamatti. Sababa malee tokkummaan uummata Oromoodhaa hin bututtu, hin bututtu hin taane. Badhoon Dachaas Baaruudhaa wajjin yeruma sanitti akkuma baariin dhufee achittiin isinii deebi'a. Let me back to there. Akkuma Baaruun dhufeen Badhoon isaan dura dhufee hojii irra jira. Itti gaafatamaa siyaasaati. Badhoon mufii qaba ture. Isaantu wal beeka. Jaarraan ammoo isaanuma kana hundaaf laal mataa irratti hin deema. Jaarraan nyaata lallaafaa yoo harkattan, dhugaatii lallaaftuu yoo harkattan, jara kanaaf dura kanna waraana isaatiin akkana jedha. Jarri kun keessummaadha. Oromummaaf nutti dhufan. Nutti dhufan. Jarri kun nama jireenyi isaanii keenya kanaa wajji wal fakkaatuu miti. Dirqama gabrummaatu dhiibee isaan baase. Nyaata lallaafaa akka shuuroo fi biddeenaa yoo harkattan isaanii kanna. Isin ammoo shuumoo fi hunqaallee yoo harkattan san nyaadha. Yoo areera harkattan, aanan wayii ummata kadhattanii ummata irraa harkattan, Rabbii ja'a isaan kanaaf kannaa ja'an Jaarran. Ni jaalata. Akka gaarii dhageeffata Jaarran isaan kana. Ni amanaas ammaas. Sammuu Jaarraa keessa waan jiru ifittummaa fi ifqolummaa fi bolola wayii tokkollee hin qabu Jaarran. Arraan tana beektota Oromoo kan qabsoon tun itti haajamtu harkanne jeeti Jaarraanii fi jara kana sammuu biraatiin laala. Sammuu biraatiin laala, akka sadarkaa ajaa'ibaan laala. Bara Jaarraan ummata Oromootiin du'aa'ii naa godha. Yaa ummata kiyya, Jaarraan kun nama du'aa itti amanu. Hedduu du'aa'ii naa godhaa jaa ummata Oromoo kana bakka deemu du'aa'ii naa godha, akka muummee ministeera keenyaa kana. Bakka deemu hawaasa Oromoo keessan du'aa'ii naa godha, ta dalagaa natti dhiisa, ani du'aa'uma naa godha, akka muummee ministeera keenyaa Dr. Abiyyi ijoo kana. Jaarraan nama akkanaati, hooggansa akkasiiti. Hooggansa if dura waraana isaatiif yaadu. Ummata keessa hoggaa dhaqe ummatatti hoggaa haasa'u Rabbu manaa kadhaa ja'an jechuudha. Manguddoo walitti qabee faa Rabbi kadhachiifata. Gaaf tokko manguddoo gaara mul'ataa walitti qabee hoggaa du'aa'ii goosifatu, manguddoon halkan kana mooyyee toomaan dhawachaa dhawachaa bulteeti. Aboo, adawwii tee takkallee ta gadii ta olii mooyyee tana keessa cafayne, ta Amaaraatiis ta Somaaleetiis, mee dubbii afaan Oromootiin isinii himaa beeki. Ta si keessa jirtu akka itti firraa eeydu sumaa beekaa jaaniin. Nuti ta biraa sirraa eeyna. Ta si keessa jirtu akkuma itti firraa eeydu si beekaa jaaniin. Nuti imma ta biraa nu rakkifne, ta keessoo teetiin nu rakkisee jaaniin. Ta Somaaleetis ta Amaaraatis nu hin dhibne. Sidaama jettiin ni beektaa Oromoon dubbii si keessa ta Sidaamaatiis akkana jaaniin, ta gara Somaalee tan ta Sidaamaatiis ta Amaaraatiis nuti sirraa nuutu sirraa wabii dhaabbata, nu sirraa dura dhaabbata, ammoo ta si keessa akka gootu sumaa beekaa jaaniin jechuudha. Cafaqanii mooyyee tana jimaa kana cafaqachaa bulanii Rabbi kadhachaa bulanii, ta si keessa akka itti firraa eegdu sumaa beekaa jaaniin, ta si dhufte ta. Duuba Oromoota kiyya kabajamtoota qaalii, Badhoon Dachaas akkuma Baaruun dhufeen gammachuun arganne. Maaliif duraan wal beekan, isaantu wal beeka. Jaarraan ammoo tanuma hundaa quban qabu. Olola adda addaatu waraana keenya keessa deemaa ture. Ololli adda addaa kuni waraana kana keessatti xiqqeenya Jaarraa, Jaarraan akka hooggansa Adda Bilisummaa Oromoon tahin. Amma na dhageeffadhu. Ololli waraana kana keessa deemu. Hooggansi Adda Bilisummaa Oromoo gola jira. Golti tun Finfinneedha. Gurrii gurraa fudhadhu. Daawwe, waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh, dhiyaadhu. Namni akka Jaarraa fi Mul'is si'a isin ajaa'ibsiisa jedhu sun sadarkuma jara kana beekaan Oromoodhaa kan nuti qaabsoo tanaaf hawwinu, kan nuti eegaa turre, kan kalee isallee itti dheeynee yeroo sanitti gartee haala jiru kana nu hubatin arra nu dhufanii ja'anii lal gammachuun samii keessa jiran Jaarraa fi Mul'is. Malee waan hinaaffaa fi jinni fi ololli deemu tokko bakka hin qabu. Jaarraan nama barate hin fedhu ololli jiru. Olola bakka hin qabne. Damma isaan Badhoon Dachaas nama sadarkaa namni itti waa baratetti barataa namaa ol aanaadha. Nama yeroo sanitti Oromoon nama barate jaan keessaa qabdurra tokko. Jarri kun nagayaaf hin dhufne, yaa Jaarraa, ati hedduu amantaa jara kana. Nuti waan waraana keessa jirus, olola deemaa jirus quba qabna, itti gaafatama siyaasaati. Ammoo jarri kun waan gaariitti hin jiranii, jarri dhufe kun. Baaruudhaa fi Magarsaa Bariiti. Wanni gaariin deemaa hin jirtu. Ololaa deemaa jira. Hooggansi Adda Bilisummaa Oromoodhaa Shaggar jira. Jaarraan kun sila namuma gaariidha, namuma jabaadha. Garuu sagaddeedha, sagaddee. Dhibbatti isinitti himna, akka tuffiin amantaa jirtu. Akka tuffiin amantaa jirtu. Dhibbatti isinitti himna. Jala murree sitti himna, sii liqimfamuu dhabuun ni mala. Cubbuu Oromoo keessa turteetitu akkana ture. Akka isiin itti turte barachuus sirra jira. Seenaadha waan ta'eef. Xurii taatus, gurraattii taatus, akkasi fudhachuus barachuus sirra jira. Maaliif akkas ta'uu qaba jettee seenaa dabde sirreessuun si laallataan siin jedha, dhaloota kana laallata. Oduma hooggansa Adda Bilisummaa Oromoo ta'ee Jaarraatti dhufanii, Jaarraan isaan simatee wajji jiraniiti, Jaarraan hooggansa Adda Bilisummaa Oromoo ta'uu hin danda'u jechaanii jiran. Badhoon kana dhagayaa jira waraana keessatti. Odeeffannaan adda addaa ni dhuftiif. Namni akkuma dhufaniin duruu qabatan itti gaafatama waraanaa, ajajaa waraana Adda Bilisummaa Oromoo Bobbaasaa nama jedhamu. Duruu qabatanii jiran. Egaa Badhoon Dachaas kun himaati jira. Yeroo hunda himaa jira. Ammoo Jaarraan fa'aa waan Badhoon jiru hedduu ulfeessanii dubbii jabdutti aboo jarri kun keessummaadha. Silaafittuu yoo nu wajji ta'anis nuti gammachuu qabna. Baguma nurraa buusanii, yoo ammoo deeminsa fedhan ta'es, hanga haalli nageenya Somaaleen galbe karaa cuftee jirti. Hanga karaan nagayaa mijaa'u mee jara kana haa obsinu. Haa akkanumatti qalbii wal cabsinee yookaan wal ammeessuurra, tarkaanfiin taane walirra fudhachuurra, dubbiin akkanumatti bulteetuma haa teessu, hanga isaan gartee deeminsa isaaniitiif yoo haalli mijaa'u, yoo nu wajjin taa'anii nu wajjin qaabsoo hirmaatanis, hanga haalli yeroon dhuftu amma dubbiin tun hin barbaachisu akkana jaan jechu. Jaarraan mataan isaa Badhoo dhoorkaa ture, gad dhoorkaa, gad dhoorkaa ture jechuudha. Ati dhugatti narraan fudhattu. Ani Badhoon Dachaas qabsoo bilisummaa Oromootiif hin sit dhufe malee bara amantaaf sitti hin dhufne. Odoo Oromoon har'a ni bilisoomti jaani ambar ammaan tanaan ka'ee, yoo Badhoon Dachaas amantaa Islaamaa fudhachuudhaaf Oromiyaan bilisoomte, ummanni Oromoo bilisoome, ammaan furdaa bar Jaarraan jaa jechuu Badhoon kun. Lakkii, jara kana naatu sirra beeka. Gaariif hin dhufne. Tolli dhufaniif tokko kan jirreen beeka. Waan kana si harkaa facaasuudhaaf jiraatan. Waan ati amma asitti bu'uureessitee walii qaqqabde kana akka walii qabamtu hin barbaadan. Struggle military struggleiin qaabsoon hidhannoodhaa akka dalagamtu, akka geggeeffamtu hin barbaadan. Badhoo Dachaasi akkana ijaarratti himu kun. Dammaysaadha kan akkana ijaarratti himu kun. An kan si dura taa'ee sitti himu kun, dhageettii gurra kiyyaa odeeffannaan jaarraa Rabbi rahmataa godhuuf fuullee isaa taa'e kanatti. Maaltu ta'e irraa taa'e kana jaarraa dhageeffatu irraan ture ijoollummaatiidhaan. Waraana Adda Bilisummaa Oromoo keessa taa'e yoggaan hin siinju. Yoo biyya alaa deemuu barbaadanis dildila nu godhataniituma nurra dabruu barbaadanii. Qaabsoo nuti itti jirru tana inuman barbaadan je'an jechuudha. Hin barbaadan. Baaruu fi Magarsaa Bariifan. Dirqamanii dhufan malee ammas qaabsoo hirmaachuuf hin dhufne. Dhageeffadhu, sitti himna hoo, sitti himna, dhageeffadhu. Dirqamaniiti michuu isaanii dargiidhaan wal dhabnaan ofirraa dirqamanii bahan malee qaabsoo tana, qaabsoo hidhannoo nuti geggeessaa jirrutti amananii hirmaachuudhaaf hin dhufne ja'an jechuudha. Akkana jechaanii ture. Quurramaa jidduu ture. Dubbii jidduu deemaa ture. Haasawa yeroo adda addaatti wal dabarfachaa deeman keessatti Badoonis jaarratti hima. Baaruunis jaarratti hima. Waan isaan lamaan jidduu jiru. Gamaa gamana wal himaa turan. Gamaa gamana Baaruunis jaarraa fi kunoo hoogganoota dhaabaa hayoo warra yeroo san jiran, warra akka Abdul Jaliil Abdallaa fa'a, warra akka kunoo Sufiyaan Hassan fa'a, hoogganoota hedduudha gurguddaa akka Golee fa'a itti himaa turan. Gamaa gamana wal himachaa turan. Baaruun Badhoon, "Gurbaan kun damma isaan kun fayyaan qabu, dhiiroo mee mala dhawaa." Oo, dhiifama mee yaa hawaasa keenya. Warri bilbiltan, dhiifama. Gamaa gamana Baaroodhaa fi Badhoonis eega yaadaan wal bilcheessan booda jaarrattis hoogganoota adda addaattis himaa turan. Baaruunis gurbaan kun fayyaan qabu jechaa bahe jechuudha. Gurbaan kun fayyaan qabu, nutrition yookaan qaabsoo tanaatu stress isa godhee jira. Gurbaan kun nama nagayaatii mitii je'eeti jaarraa fi hoogganoota adda addaattis, Abduu Jaliil Abdallaafattis haasawaa ture jechuudha. Waan obvious, waan clear, waan beekamtuu jeetiin sitti himu jira bara. Waan ifa ture. Mee tasgabbaawaa, mee atiis yaada kanaatis fuudhanii hin ulfeessine. Yaada kanaatis fuudhanii ulfeessanii tarkaanfii tokko tokko irratti hin fudhanne. Jarri dubbii lachuu gamumaa gamana qabbaneessaniiti hoogganni dhaabaa hundinuu mee akkasii miti afe. Eeni hubannaa hayyee jechaa turan. Yoo jaarraa yeroo sanin nama amanu qabaate, nama jara sanirra amanuu hin qabu ture. Baaruurra nama amanuu hin qabu ture jechuudha. Kanaaf jecha dubbiitu isaan jidduu ture. Kun seenaadha. Afaan sooressa jaarraa abbaa gadaarra, afaan hoogganoota Adda Bilisummaa Oromoo warra yeroo san bakka san jirurra. Lifeiidhaan jireenya warra arra lubbuun jiruu fi kan lubbuun hin jirres. Seenaa waan taameeti Badhoo fi Baharoo jidduutti. Jibbaa qaba Badhoon, adeemiinsa Baharoodhaa fi Magarsaa Barii hin jaalanne. Waan isin adda ajaa'iba isinitti ta'u, Magarsaa Barii kanarraa xiqqoo adda. Kora saaqataa irratti hirmaataniiti. Kora saaqataa kanuma xiqqoo dura, du'a Baharoo dura, Booketti ta'e. Kora san irra turaniiti. Kora san eega xumuratanii booda gara Maayaa Qalloodhaa as dhufan. Magarsaa Bariidhaanumaa abbaa muraasaa, hayyuu muraasaa godhanii murna tokko laal jaarraan yaada jarri kun kennuuf hunda ni taqabbala. Badhoon ammoo kan hunda dura dhaabbata. Waraana kana adda baasi, giddugalatti ergi, lixatti ergi, kibbatti ergi jedhaniitu waraana kana asin wali qabdeerran taa'inii. Adda facaasi, kaan lixatti ergi, kaan giddugalaa fi kaan kibbatti ergi jedhaniin jaarraan yaada kana hunda ni fudhata. Badhoon Dachaas ammoo yaada kana hunda ni morme. Ni morme. Yaa sooreysa jaarraa abbaa gadaa, waan kana si harkaa facaasuu deemanii. Ati tanaas numa amantaa. Unbelievable. Way fayyaaleessummaa. Way fayyaaleessummaa. Si harkaa facaasuu deemanii ja'anii Badhoon jechuudha. Yes, of course, taamee jira. Magarsaa Barii murna tokko kan gara kibbaa ergamuuf duruu ramadame. Hoogganaa murna sanii ta'e Booketti kora saaqataa irratti duruu ramadame, murna saniin akka gara Baalee laga ce'u, Waabee ce'u duruu kallattiin kennamteefi ramadameefi, murni biraa iddu galeessatti Shaggarii fi lixatti ergamuudhaaf duruu ergame. Murni biraa duruu ergame. Nama arra lubbuun jiru kan murna san hoogganu, kan yeroo naannoo Hawaashi dhiyaatan dirgim ta'anii dhabamanii lubbuu takkaan biraa gale, hoogganaan isaanii lubbuu takkaan diinni afaan ba'ee habaa ammansuuraa godhe waan hin siinjuu siini galaaboo. Yoggaa Hawaash gayan dhokachaa qaxxaamuraa, dhokachaa qaxxaamuraa, yoggaa Hawaash gayan Bordoddee ol dabranii, Asaboot dabranii, Bordoddee dabranii, balaan itti buute. Murni sun achumatti habaa ammansuuraa ta'e. Walakkeessa Oromiyaa dhaquu hin dandeenye, lixa dhiisi ga'uu hin dandeenye, achitti badan. Hoogganaan murna sanii arraan tana Mahadiin kan kara tokkoon ajajaa murna jajjabiidhaa muraasa jajjabiidhaa tokko arra lubbuudhaan jira, keessattuu biyyaan hin jiru tana jira. Umrii barakaa qabdu Rabbi haa kennuuf. Nama murna sanirraa hafe, murna gara iddu galeessaatti ergamerraa nama lubbuun hafe. Hoggaa murni sun hundi habaa amman suuraa ta'e biraan nyaadhamu. Badhoon Dachaas damma isaan tana hunda dura dhaabbannoo qaba. Jaarraan karoora jara kanaan beeku, karoora jara kanaa fudhatee dhaaba kana, qaabsoo hidhannoodhaa ta gaggeeffamaa jirtu tana jarri facaasuu waan fedhuuf har isa balleessuu deemanii, jaarraan sadarkaa hubannoon qabnetti beeka. Damma isaan akkasitti arka. Ammoo shira dalagamaa jiru beeka. Shira dalagamaa jiru beeka. Kanaaf ji'a 7 8 jarri dhufe kana dubbii keessa wajjin turan, Badhoodhaa fi Baaruun dubbiirra waliin turan jechuudha. Waan isaan dalagan kana, waan jaarratti haasawanii adeemiinsa tarkaanfii fudhatamu kanaa fi olola waraana keessa deemus wal bira qabee tolfatee beeka jechuudha. Akka jibbaa amantiitis qaban tolchee beeka Badhoon. Ani bari amantaaf hin dhufne, odoo Oromoon arra bilisoomte bara an amantii Islaamaa fudhachuudhaaf, yoo Oromoon amma arra bilisoomte amman fudhaa baranii jedhan jechuudha. Ani bilisummaaf hin sitti dhufe, Oromummaaf hin sitti dhufe jedhan jaarraan. Garaagarummaan kiyyaa fi hajara kanaa jedhaani. Garaagarummaan kiyyaa fi habaaruufan kana. Egaa adeeminsi kun osuma deemu damma isaa maraataa godhan. Jaarraa faadhaan damma isaa maraataadha. Duriis ni beeyna. Nuutu guddise. Nu wajji waliin turre. Wajji guddanne. Damma isaan kun bar fayyaan qabu. Nuti Shaggarittu gaafa inni itti kakaati ji'a ji'aan waa itti ka'ani bar nuti. Hoolaa faa qallee dumarra keenya. Mee arraawu nutrition dhabaas akkana godhuun malaati. Mee hoolaa eega gaamman tana gara lixaarraa, gara Bookeerraa as dhufan. Gara Jaajaarraa as dhufan. Gara Maayaa Qalloo dhufan. Hoolaa tokko bitanii ammuma dhufanii bara ammuma dhufanii. Yaaduma Baaroodhaa kana fudhatanii hoolaa tokko fidanii qalanii diggisanii ni nyaachifna jaanii, waan ajaa'iba isinitti ta'u. Guyyaa Baaroodhaa fi hoolaan kunuu qalamee nyaadhamee osoo hin dhumin, Leencoo Lataa, Abba Leencoo Lataadhaatii fi obboleessi isaa Abbaa Caalaa Lataa nama biraa tokkommaas wajjin nama sadi ta'anii Haramaayaa irraa damshoonfaan fuudhanii hoggaa geessan. Maaya Qallootti jaarraafatti hoggaa fidan. Hoolaan damma isaadhaaf qalame keessummaa jara kanaatti ta'e jechuudha. Keessummaa dhufte tanaas numa nyaachisa, walumaan nyaatan jechuudha. Amma dhufan. Ammaan tana dhufan gara Maaya Qalloo kana. Baharuun Leencoon ifiifuu ammaan tana haaraya. Kunoo deemaa seenaa dhageeffadha. Seenaa Sufiyaan Hassanii fi Abdul Jaliil Abdallaa Bookeen waggoota akka tokko dura miidiyaadhaan gaafii interview Said Muhammad Aliitii wajjin godhan. Yoo Abdul Jaliil Murti Guutoo kijibaadha jettan, waa hedduu jira. Waan dubbachuu teenyu hedduu. Kitaaba barreeffamuu taa'u hedduu seenaa Leencoodhaatii fi hooggansa Adda Bilisummaa Oromoo afaan isaanii, interview isaanii, miidiyaa isaaniitiin alatti hin barreeffamne, kan raguma isaan qoftiin ifirra bahaniin guutameen kitaabni isinii dhufuudhaaf jiraata. Yeroo gabaabaa keessatti. Dogoggora seenaa cilee gurraatti qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti hojjetamte. Seenaa Adda Bilisummaa Oromoo keessatti hojjetamte. Guutuu guututti isinii dhufuudhaaf jiraata. Kan ragaa isaaniitiin guutameen siin jee, ragaa kiyya dhiisi. Raguma isaaniitiin, raguma hooggansa Adda Bilisummaa Oromootiin guutameen kitaaba sii dhufu yeroo gabaabaa dhufu jiraata. Seenaa cilee san ba'atee, seenaa xurii Adda Bilisummaa Oromoo mudatte san ba'atee, shira diigmayaa, shira fonqolcha Adda Bilisummaa Oromoo jennaan ni barbaanuti. Qaama ati Adda Bilisummaa Oromoo Finfinnee ijaaramu jettu kanaan bar qaama shira fonqolcha Adda Bilisummaa Oromoo jennaan, Adda Bilisummaa Oromoo irratti fonqolcha dalaganii, jaarraafaa irratti, mul'isfaa irratti fonqolcha dalaganii siin jenne bara. Maal jennee sitti himna, abbaayye? Maal jennee akka sitti himnu feeta? Kanumaafuu rakkoo dheertuutu jidduu ture. Damma isaan jara kana takkaa amaneen turre. Sadarkaa itti gaafatama siyaasaa jirutti olola isaan waraana keessa oofaa jiranii fi sadarkuma itti jaarraa gadi buusanii, jaarraan hooggansa bahaa Adda Bilisummaa Oromoo, Waraana Bilisummaa Oromooti malee hooggansa dhaabaa ka waliigalaatii miti ja'anii olola isaan oofan kanaas ba'achuu dadhabe. Jibbaa isaan qabanirraa kan ka'e ammas qabsoo hidhannootti kan amanne akkan amanne, akkuma gaafa jaarraa fi mul'is Finfinnetti Baaruudhaa fi Leencoo wajji hoggaa wal qunnaman, hin danda'amu qabsoo hidhannoodha. Armed struggle eegaluun hin danda'amu. Akkuma jaaniin san yoggaa dhufanis kaayuma san qabatanii dhufan. Waraana Adda Bilisummaa Oromoo kan qabsoo Oromiyaa bahaa keessatti eegalee kana abadanuma isaan bira fudhataman qabu. Arraa'u dirqamaniiti dargiin tabaroorraa fuutee icaatii fi mi'eessoon hunda garagaraan paartiilee siyaasaa warra isaanii wajji dorgomu san paartiin sadarta mangistuudha dhukkeerraa haafnanuma baqa dhufan jechuudha. Arraa'u dirqamanii baqa dhufan jechuudha. Aboo, ni liqimsita haqa kana. Ni liqimsita dhugaa tana. Feetu liqimsee, feetu dhiisi boo. Dachii seentamoo samii seentaa, dhugaan jirtu hayni jiru haqa. Liqimsi. Arra duraan sitti himaa jira. Dargiidhaa fi icaat maaltu adda godhe? Murna arra maqaa Adda Bilisummaa Oromootiin if yaamu ka icaat kana kanaa fi dargii maaltu adda godhe? Guyyaa Baharuu Tumsaatii fi Magarsaa Barii Finfinnee irraa gaggeeffaman. Hooggana dargiitu gaggeessee bar, xalayaa barreessee fi akka karaa kanatti hin tuqamne, akka namni humaan gaafanne. Taakkaa Tulluu waraqaa barreessee fi walgayii Maccaa Tuulamaati Baalee qabanii kitti deemanii tibibbirii godhaa fi geggeessaa jechuu daaninnatii Itoophiyaa ka waliigalaatiitu halkan hiraata wajjin nyaatee geggeessee bara. Kanaatu murna Adda Bilisummaa Oromooti. Kanaatu murna Adda Bilisummaa Oromooti. Maaltu adda godhe? Yogguma dhufaatii isaaniitu. Barsitti himnaa, dhageeffadhu. Gaafa Muqdishotti jaarran faan hidhaa jiran. Murna Galaasaa Dilboo irraa tokkootiitu seenaadha. Beekomtii humna daaninnatii dargiidhaatiin Muhee Abdoofaa nama shammookkas ta'anii ergamaan deemaa, murna Adda Bilisummaa Oromoo kan Muqdishotti hidhaa jiru, ka Somaaleen qabdee hiite kana, waan inni irra jiru qoradha, ambaasii mootummaa Somaalee keessan dahninnatii Itoophiyaarraan ergamaan ergamanii Muqdishoo turanii qoratanii, qormaanni isaa Finfinneetti Shaggari deebi'ee Mangistuu Hayilamaarami gabaafamee bara. Mangistuu Hayilamaaramitti waan jaarran faan irra jiran gabaafamee bara, adeeroo. Barragaa qabatama. Siif dhufuu jiraataa bara. Siif dhufu jiraata. Ummata Oromootii fi Adda Bilisummaa Oromoo irra shiraa dalagamee siin jenne. Period. Shira fonqolchaa dalagame. Oromoo irra shirri kun dalagame. Waa malee Oromoo waggaa 60 dachiiniif maraan turre. Shiratu qabsoo bilisummaa Oromoo irra dalagame. Waggaa 19 20 Oromoo wal nyaachise, Oromoo ka diinni biraa tokko hin jirre. Ka diinni biraa tokko hin jirre. Yoo xiqqaatee xiqqaate qabsoo bilisummaa Oromoo waraana lamaan AFLO fi ABO ifinjuu jidduutti yoo xiqqaatee xiqqaate namni 15,000 badee bara. Mee 300,000 illee warra 300,000 jiru jira. Nuti kanaa miti. Yoo xiqqaatee xiqqaate kichuun dargaggeeyyii ilmaan Oromoo gama lamaan jidduudha. Gama lamaan jidduudha. Yoo xiqqaate namni 15,000 badee bara. Oromoo jidduutti. Warra maqaa bilisummaa Oromootiin qabsa'u jidduutti. Adeeroo siifiin himarra deebi'eetiin gad sii buusa. Waraana bilisummaa Oromoodhaa bar haga 91 dura godina Harargee Bahaatii fi Baalee Bahaa malee, Arsii Bahaa malee Oromiyaa keessa fageenyaan hin turre bara. Irra guddaan nama dhalataa nama qabsoo bilisummaa Oromoo jidduutti, keessattuu bara dargii san, nama 300 fi nuti gama keenyaan hin baana, gama keenyaan gama ABO yookaan AFLOtiin lola 333 ta'e keessatti hoogganoonni waraanaa xiqqaan hin wareegamne ban, nama 200 oltu wareegame. Hoogganoonni waraanaa, lolchiisonni waraanaa qoftiin sadarkaa abbaa muraasaatii olitti, hayyuu buttaa, doktora buttaa haga cibirraatti hoogganoonni waraana nu keenya gama keenyaan dhume nama 200 caalaa bara. Kan nuti galmeessine, liistii galmee hoogganoota keenya ka wareegamee jennee qabnu. Lola 333 keessatti jechuudha. Lola 400, 642tu bara Tigiree keessatti, bara Wayyaanee keessatti, Wayyaanee lafuma dhiifne ifii teenyaaf wal balleessine. Magaalaa Xulloo, aanaa Fadis, namni hin beekne yoo jiraattan baraaga Harargee Bahaati. Ji'a 3 nagayoo bulloo irratti marfame, lolli ganamuu ganamuu dha'u ji'a 3 deemaa ture. Ji'a 3. Kan magaalaa Bokkoo irratti bobbaafamu. Aanaalee gaara mul'ataa irratti fidan. Aanaalee gamanaa kan Kombolchaa irratti fidan. Oromiyaa guutuu keessatti gaa. Baalee, Arsii, Jimmaa, Oromiyaa Shaggarii, Oromiyaa guutuu, Walloo, Oromiyaa guutuu keessatti wal nyaachaa turre malee huma takka Oromoof hin goone. Kanaa turra bal'aadha, lolli kabara Wayyaanee kanaatii turra bal'aa jechuudha. Akkasitti adamsamanii ijoolleen AFLOdhaa barboo yoonii fi Harargumamee biyyuma kutuma Harargee qofa keessattiin siif oola, Oromiyaa bal'oo hedduu keessattiin waajjira AFLOn qabdu hedduun deeme. Baalee, Arsii, Jimma, Boorana, lafa hedduun deeme, Wallo, Shaggari, akka Doktor Fayyisaa fa'a. Bara ukkaanfamaa turan ijoolleen murni AFLOn waajjira gaafa bara sobaa san kabara 91 san waajjira keessaa bara ukkaanfamaa turan. Jecha gabaabaan hin si'ima, nama isin yaadattan Caffee Raammis abbaa isaa magaalaa Wataritti isaa bakka bu'aa waajjira AFLOdhaa magaalaa Watar hoogganu. Fuudhanii chiijjeessanii ni beektani. Abbaa Caffeedhaa hanga qa'ee isaaniitti Manyotti taaziyaa maatiin isaa kan teenye Caffee Raammis abbaa isaa dhoorkanii, murna Adda Bilisummaa Oromootiin dhoorkamee ni beektani, akka taaziyaan taa'amne. Tigreen kun hin taa'amne bara. Tigreen kun hin taa'amne, Oromoon taa'amee bara. Oromoo jiddu taa'amee bara. Garaagarummaa wanta har'a ta'aa jiruutiin addaa miti. Uummanni Oromoo har'a bahaa dhiyaa kaabaa kibbatti har'aan tana keessumattuu Wallaggaa fi Gujiidhaa fi lixa Shawaa keessatti, lixa Shaggar keessatti wanni uummanni Oromoodhaa maqaa qabsoo bilisummaa Oromootiin arraahu wal godhaa jiru wayi dubbii laaftuudha. Wal hijeeysanii hijeeysanii hijaa walirraa kafalataa jira namni. Hijaa Oromoof qabsoon hin jirtu. Walirraa hijaa kafalataa jira namni. Liqimsi adeeroo. Maqaan qabsoo bilisummaa Oromoo daldala ta'e. Maqaan qabsoo bilisummaa Oromoo daldala ta'e boo maal haasoyta? Maal nutti haasoyta? Maal nu fayyadaa siin jennee bar maqummaan adda bilisummaa Oromoo kun eega kana ta'e, eega Oromoodhaaf gidirsaa maqaa bilisummaa Oromoo ta'e, gabroomsaa Oromoo yoo ta'e, kanuma Oromoo wal nyaachisu yoo ta'e, Oromoodhaaf kanaa booda bu'aa maal nu qaba maqaan kun? Oromoodhaaf bilisummaa waggaa 60 hin fidin irraa booda nuu fida. Maal nuuf godha nuti Oromoo wal nyaachise, Oromoo waliin balleeyse malee hanga har'aatti si himu jira bar hanga har'aatti. Maal haasoftaati? Jazbaa. Har'a Oromoo wal nyaachisaa jira, Oromoon nyaadhamaa jira. Obboleessaa obboleessa jeesaa jira. Maal na haasoytaati? Gadee maal na haasoyta? Sodaan kiyya adeeminsi kun oofee yoo diina jalatti isin kuffise gabrummaa zalaalam taganaa jalaa baate nafinitti si qaarsuu baate sodaan koo kanaa. Ati dhugaarraa dubbadhu, dhugaaf haqarraa baqattee, haqa dubbachuurraa dhugaarraa baqattee moo seenaarraa baqattee moo jaarsa taatee moo jaarsa dhugaan dubbanne, jaarsa haqa hin qabne, jaarsa dhugaadhaan haqaan Oromoo tiyya, uummata kiyya, akki kun nu barbaachisu taa'aa jechuu hin dandeenye, dhaabbadhaa, akki kun cubbuudhaa dhaabbadhaa, sin baasuu dhaabbadhu, aboo ati cubbuu dhaabbadhu, atirraa aboo ati sirra jirtaatti fufi, ummanni Oromoo kan arraa'u jechuu hin danda'in maal na haasoyta boo? Oromoo maal na haasoyta? Oromeeyye yoo jette irra hin jiru. Oromoodhaa miti, Oromee ummata quudhaa takka hanga arraatti waliif hin qabne, quudhaa takka jabeenya tokko eega hinaaffaaf cubbuudha. Jabaa namaa tokkoof jabaadha jettee jabaa Rabbiin si keessa akkuma ta'e baase tokko ummata sanirra duulu barate arraa'u maali? Maali? Maal keessa jirra? Maal keessa jirra? Oromoo, Oromoo, Oromoo. Yeroo takka takka Oromummaan jannata naman geessitu. Du'aas sin oolchitu. Jannataas sin geessisu nama jechisiisaa barbu. Jannata waan jenne Oromummaan dhaloota malee, uumaa Rabbiin itti si uume malee jannataan sin dhayxuuf jennaa barboo nuti. Yoo feetees jibbituus Oromummaan jannataan nun dhayxuu siin jenna boo nuti. Adda bilisummaa Oromoo jettee waan jannataan itti dhaqe yoo fakkeessite, adda gabrummaa Oromoo garre malee adda bilisummaa Oromoon garre, addi bilisummaa Oromoo jaarraa boodan hafnee siin jenne. Irraa fuudhamte, haqan qaalamtee irraa fuudhamte, warri irraa fuudhe galmaan ga'uu hin dandeenye, Oromootti waliin balleesse malee, warri jaarraarraa ukkaamsee hajjaa godhee fuudhe galmaan ga'uu hin dandeenye, itti fufsiisuu hin dandeenye, Oromoodha waliin balleesse, Oromoo waliin nyaachise siin jenne. Hay maa dhugaa tanan barre hoo? Odoo seenaadhaas namuma beekuu dhiisanii. Dhageessa. Seenaas namuma beekuu dhiisanii. Bar diini amantaallee odoo abbuma amantaa ka amantaa beeku saniif dhiisanii. Amma isinii galee. Nuti har'a dabeessa bakka irraa dhufe hin beekne waan Oromoo olii gadi hin ce'ee Oromoo borcaa jira siin jenne. Diinattiinis dhaqee olii gadi hin ce'ee Oromoo irratti dabeessa ergama diinaa fudhatee deemutu Oromoo irra dalagaa bahe, har'as dalagaa jira. Sa'a kana dalagaa jira. Kanaafuu Oromoota kiyya kabajamtoota qaalii, rakkootu turee baharuu fi dammaysaan dhuficha baqatinsa baharoonfaan isaan booda dhufan kana waan qaabsoo hidhannootti isaan hin amanneef tana facaasuu deemanii kunoo duruu si harkaa facaasuu eegalanii waraana kana keessa olola oofaa jiranii jaarraan hooggansa adda bilisummaa Oromootii miti jaanii. Akkanaanuu waraana kana si harkaa facaasuuf kaan baatti ergi, kaan kibbatti ergi, kaan giddugalatti lixatti ergi siin jechaa jiranii facaasuudhaaf deemanii. Yaa jaarraa taa'i. Ani dhaammannoon tiyya. Yoon jiraadhes yoon du'ees. Rabbi sodaadhu, murna hanga si harkatti hafe kana. Kaanis duruu Shaggaritti ergamee giddugalatti ergina jaanii Hawaash irra nyaadhame. Murna tokko qophaawee jira kan gara kibbaa ergamuuf. Magarsaa Bariitii wajjin muraasni tokko qophaawee jira. Yaa Jaarraa, hanga si harkatti hafe kana akkam faffacaafne. Waraana Bilisummaa Oromoo hanga harkaa qabdu kana akka baharraa baha Oromiyaa tanarraa akkam baafne. Antanan sii dhaama yoo jiraatte jeen jechuudha. Naafi sillee ka dura kutu Rabbii beeka, anan qanumaan sii dhaama. Odoo Oromoon Oromootu arra bilisooma jaani, ani amantaa Islaamaa arrumaan fudhaa jedhe. An amanuu kiyyaaf yoo amantaan Oromoon akka amantaan tuffiin amantaa jirtus beekeeti kas jebadhuun. Duuba gaa maraataa godhan, Badhoo fayyaa qabu maraataa ta'e. Jaarraan faaniis ilaaftumatti fudhatamee qabbanaawaa, jarri kun keessummaadha ni geggeessinaa'u. Yoo nu wajjin qaabsawanis bareedaa'u yookaan kan isaanuu nuti ni deemna jaanii baaruun faan ni deemanii mee ni geggeessina numa obsaata jettutti Jaarraan faan dubbii qaqqabbaneessaa turan malee, Badhoo duruu maraataa godhe baaruun jechuu, Jaarraa fatti himuudhaan, hoogganoota waraanaa hedduutti himuudhaan, bar fayyaan qabu duruu jeeni jechuu maraataadha. Kanaas if dhagayaa jira Badhoon kun, if waraana keessatti if dhagayaa jira. Akka ololli irra deemaa jiru isarrattis. Eegaa dubbiitu ture. Badhoon kun nama guutamee guutamee jiru. Akkamitti akka du'ee ganama Leencoo Lataa ganama dhufe, asrii isaa waan nyaata yookaan foon hoolaa Badhoodhaaf qalame keessummaallee Leencoo fi obbo abbaa Leencoo Caalaa Lataatu waliin nyaate. Wal odeeffatanii waliin oolanii, Jaarraa fi Mul'isfaa murni tokko Booqee faaji. Golee faaji. Dadhabanii waan jiraniif gandatti cokutan. Waa nyaachuuf warri salaatus, warri akka Jaarraa fi Mul'isfaanis salaatuuf gandatti hafuura baafannaa, boqonnaa, walgayii guddoo irra oolan. Jara Leencoo dhufe kana faas odeeffachaa oolan. Amma gaa jarri korarra wajjin oolan kun jara walit dhiisanii gaa warra biyyaati wal odeeffatanii, waan biyyaatis waan oliitis personal ta'es wal odeeffatanii, jarra gaaddisuma dhiisanii biraa yaa'anii, odoo jarri asin deebiin Badhoo, Baharuu, Leencoo isaan sadeenitu gaaddisa tokko jira. Gaaddisa hoogganoonni itti wal mari'achaa turan san isaanuma sadeen dhiisanii biraa deeman. Abbaan Caalaa Lataatii fi ijoollee waardiyaadhaa annin beeka. Ijoollee waardiyaa san ijoollee teenyaan hin beeka. Nama dhan qaamaan beeku. Abbaa Caalaa Lataatii fi namticha tokko kabiraa ka waliin guyyaa san Leencoo fi abbaa Caalaatii wajjin dhufan wajjin gaaddisa ijoollee waardiyaa san jiran jechuudha. Gaaddisa ijoollee waardiyaa waluma cinaa jechuudha, waluma cinaa. Waan tahamu namni wal harkaa jira jechuudha, gaaddisuma kanaa fi gaaddisa sani wal harkaa jira. Aarii qabuun akkuma Leencoon ibsee, Leencoo daran caalaa tana ibsuudhaaf hin dararamu. Baha damma isaan lafumaa ka'eeti aarii qabuun himaa jira Leencoon. Akkumaan dhufeen natti haasa'uu eegalee jee Leencoon jechuu, gurbaan kun nagayan qabu jechuu. Ganamuma kana dhufe Leencoon kunu hanquma gaaddisa walitti hafan saniin akkaataa haala Badhoon itti jiruu fi waldhabbii yaadaa ta qaban Baharuun Leencotti odeessuu eegale jechuudha. Damma isaan mufannaa waan qabuuf lafumaa biraa lafaa ka'ee murteeffannaa mataa isaa waan qabuuf haasawaa ture, olola deemaa jirus waan beekuuf hin liqimsine. Dhugatti nu wajjin qaabsa'uu deeman jee jaran fudhanne, diigmayaaf dhufan, nu facaasuuf dhufan, qaabsoo tanatti hin amanan, yoo ala deemuu taates dildila nu godhatanii dabruu deeman ta jettutti amana. Akkanumaanuu ololaan nu diiguudhaaf ammallee nu diigaa jiran, waraana keessatti olola oofaa jiran jee hammeenya qaba Badhoon. Akkanumaanuu namni maraata ja'anii Jaarratti siman, waraanatti siman, Badhoo kana maraataa godhaa jiran jechu baaroonfaan. Duuba Oromoota kiyyaa, akkuma Leencoonuu kitaaba isaa irratti ibsee, yeroo adda addaatti illee wanni inni Leencoo galateeffadhu ani. Yeroo adda addaa interview godhuudhaa fi haasawa godhuu keessatti illee hagaan isa hubadhe, baroota dheeraa biyya alaa tana turellee, an takkaan jennee Jaarraatu Baaroo jeese takkaa je'een beeku jaa jechuudha. Waan afaan hin juusan arra kitaaba irra barreessuu isaatiif galateeffannaa guddaan qabaaf. Thank you so much, kabajamoo. Takkittiin hin gaafii sii qabu yoo jiraatte, maaliif bu'uureeffama Adda Bilisummaa Oromoo isa haqaa dhiifte kan shiraaf jaartan, eega Jaarraa faadhaa wajji walitti dhuftanii Jaarraa agartan, murna Adda Bilisummaa Oromoo kan qaabsooyinaa haa isin hin jiru kan Shaggaritti isin dhufe eega gartan, maaliif Adda Bilisummaa Oromoo biraa tan fonqolchaa ta diigmaya dhaabarra ijaaruun maaliif isin barbaachise? Yoo dhugumaan qaabsoo bilisummaa Oromootti amantan ta'e, maaliif Adda Bilisummaa Oromoo lamadaa eega Elemoo Qilxuudha 74 kan ati jettu kana 73tti, bara 1973tti hunoo Asabiin Walloon seenee, Oromiyaa bahaa Harargee gubbaa qorichaa seenee, eega inni wareegame, Elemoo Qilxuutii fi Ahmad Taqiin eega wareegaman, maaliif Adda Bilisummaa Oromoo jaaruun isin barbaachise? Eega Jaarraan hidhaa dhaabee Jaarraa fi mul'isa. Finfinnetti isin dhufan bara 1976, eega isaan isin dhufan, Adda Bilisummaa Oromoo uumuun isin maa isin barbaachise? Tokkoon keessan 74 jettan, tokkoon keessan 75tti uumne jettan, tokkoon keessan 76tti uumne jettan. Maaliif wal dhabanoo? Hooggansi Adda Bilisummaa Oromoo guyyaa Addi Bilisummaa Oromoo uumame, dhalate, bu'uureeffame wal qixxeesseen beeku. Maali cubbuun akkanaa, obbo Leenca? Maaliif bara kitaaba kee keessatti 74 bu'uureeffamte, bara 1974 bu'uureeffamte maaliif jetta? Kun itti gaafatama seenaati, cubbuu seenaati. Arrallee dhugaa takka baaftee takka awwaaltee siin jenna jechuudha. Tunilleen arraas uummata Oromoo jidduutti cubbuu lamadaa hiddaan gadhaabuu jechuudha. Hiddaan cubbuu lamadaa gadhaabuu jechuudha. Oromoo tana jidduutti sadarkaa hooggansa olaanaadhaatiin yeroo hedduu hamatamta. Fakkeenyaaf, bara 1991, bara jijjiirama kufaatii Dargiitii fi dhufaatii TPLF. Carraa gaarii Oromoon harkatte tokkummaadhaaf illeef. Dhaabbilee shanta Oromoodhaa ta waliigalteen quba qaba. Ta waliigaltee isiidhaa isinirraa tokko. Sababaa tuffii dhaabbilee siyaasaa Oromoo biraatiif qabdaniif ni facaate. Ni facaaftan, isintu facaase. Jaarraa wajjin waliigaltee barbaanna jettaniiti manguddoo Oromoo kutaa 11 jettanii 91, dhuma 91 bise diimotti nutti ergitan. Bise diimotti anaa jiru hin jiru. Ka dura taa'an manguddoo sanii Rabbi rahmataa godhuu fi Mahammad Abbaas Toshaadha. Hedduu manguddoon Oromoodhaa irraa Abbaa Ibsaa fa'a, Mahammad Abdullee fa'aan irraa tokko. Oromiyaa guutuurraa manguddoo Oromoo kutaa 11 jettanii nutti ergitan. Manguddoo san bakkaanan dhaabbadhutti, bakkaanan jirutti, jala qaalii Saadiquddin Ibrahim, akkam jirta abbaa fayyaa, nagee jirtu, bakka anaa fi kunoo kijibaan ragaa fagoo qaqqabata jedhanii, bakka anaa fi jaal Saadiquddin Ibrahim faan jirrutti manguddoon sun nu dhufte. Nuu dargaggeessa xixiqqaa achi dhaabbatu, bakka walga'iin itti geggeeffamtu san dhaabbatu. Achi keessa jiru. Kajaarra abbaa gadaa manguddoo tana bifa barbaachisu hundaan itti haasa'e, rakkoo Oromoodhaa bakka itti badde anaa fi Leencoo beeka, rabbumaa ja'a, yoo rakkoo Oromoo hiikuu feetan, bakka itti cubbuun Oromoo keessa dalagamte beekuu feetan, deemaa anaa fi Leencoo Lataa biyya feetanii bakka feetanitti haala mijjeessa. Anaa fi Leencoo Lataa wal dura nu fidaa. Bakka itti cubbuun Oromoo dalagamte. Anaa fi Leencoo Lataa fuula walii dura taa'u. Isinitti haasawna, anaa fi Leencoo waliif fidaa jeen jechuu jaarran abbaa gadaa. Jaalleen cugurrana dhageessa. Nama san keessa hafee lubbuun hafe. Anaa fi atilleen. Manguddoo Oromoo kutaa 11 tan ati bara jijjiirama bara TPLF 91, dhuma 91 nutti ergite. Bisidiimutti Harargee ba'a achiin jira. Waan jaarraa manguddoon jee fi amaanaa manguddoon. Amaanaa manguddoon fudhattee deemte leencoo fi eega akkas jette siifii leencoodha walitti isin finnaa jettee manguddoon nu biraa deemte jechuudha. Manguddoo ati ergite ha ergesi. Manguddoon ergaan sitti deebite. Ergaan sitti deebite. Jaarraan walitti dhufuu kee barbaadaanaa fi jaarraa walitti fidaa haaluun jee jechuudhaan manguddoon sitti deebite. Ignore goote ni cufte. Nuutu beekaa dhiisaa ammaa booda jettee bise diimoo waraana nurra bobbaafte. Bise diimotti kaambii waajjira sooressa jaarraa abbaa gadaa irratti waraana humna addi bilisummaa Oromoo qabdu ka tokko nafin ani hin beeku yoo Baalee fi Arsiirra dhufuun dhaqqabin keessumattuu wanni Harargee jiru, Dadar jiru, gaara mul'ataa jiru, Kombolcha jiru odoon hafin. Wanni Oromiyaa bahaa keessa waraanni adda bilisummaa Oromoo ja'amee jiru odoon hafin bise diimoo irratti deemaa qabaa fidaa. Ammaa booda nu dawaa beekaa jetteeti nurra bobbaafte. Guyyaa san ni yaadatta ilmaan Oromoodhaa kumaatamaan warra achi wareegame. Seenaa keessatti akkana dalayde. Akkana dalayde. Kitaaba soddomuu barreessitu xurii tana wanni sirraa haqu hin jiru siin jechuun barbaade. Kitaaba 30 yoo barreessite xuriin tun sirraan haqamtuu jechuudhaan barbaade. Ee cubbuu akkasii ture. Oromoon ammas walii galuudhaaf Eertiratti 2000 consensus 2000 consensus waan jedhamu waliigaltee dhaabbiilee siyaasaa Oromoodhaa ulfoo tajaamtu tan Eertiratti bara 2000 dhaabbatte gad dhaabbatte Eertiraa keessatti tuni bu'aa nuuf hin qabdu gatii nuuf hin qabdu jechuudhaan kan akka diigamu godhe irraa tokko atis bu'aa nuun qabdu hiikkaa nuun qabdu nuti ifiifuu if danda'uudha tokkummaa jennee waan hin taane wajjin tokkummaan barbaannu reject ta'uu qaba jechuudhaan hooggansa yeroo san si harka jiru wajjin hooggansa yeroo san si harka jiru wajjin nun barbaachisu jettanii kan reject godhe ulfoo facaase isinii jechuudha. Waan ajaa'ibaatiin achirratti isinii hima. Hooggansi adda addaa kan alaa dhaqe kan biyya keessaa dhufe kan achitti waliigaltee tokkummaa sanii godhuudhaaf achi dhaqe akka lubbuudhaan baafatanii beeytanii eenyu meeqaa keessantu beeka hooggansi jaarraanis waaqoonis hoogganoonni biraa warri biyya alaa tana North Ameerikaa irraa dhaqees Awustiraaliyaa dhaqees gara Keeniyaatii dhaqees walgahii san hirmaachuudhaaf walgahii ulfoo hirmaachuudhaaf akka achirraa bahuun bakka irraa bahanitti galuun rakkoo taate achi qabamanii rakkifamaa turan meeqa keessantu beeka. Humna nageenya security warra Eertiraatii wajjin walii galanii michuu jajjaboodha isaan. Yeroo sanittis michuu jajjaboo turan jechuudha. Isinii gala. Eenyu meeqa keessaniif gara waliin anaasoo tun. Michuu jajjaboo turan. Jaarraa abbaa gadaatii fi jeneraal Waaqoo Guutuu lubbuudhaan achii baafatan warri isaan boodaafe warra flight nuu dabartee jira. Warra North Ameerikaa galu. Awwal Buneefaa boo rabbumaan rabbii adda baaseetiin si hima. Awwal Buneefaa warra flight dabarsan achi securityn qabdee. Abbaa Giddii kan Keeniyaa dhufe achi qabamee flight warra dabarte. Humna tika warra Eertiraatiin qabamanii itti diranii akka tokkummaa ulfoodhaa achi facaase meeqaa keessantu beeka. Kanarraa facaasinsa ulfoorraayis obbo Leencoon qooda qaba. Takkaa tokkummaa Oromoodhaatiif hojjetaniin beekaniin sitti himuu barbaade. Ati kana dhageeffatu takkaa tokkummaa humnoota bilisummaa Oromiyaatiif dogoggora kalee sirreessee tan dabarteerraa baratame akka uummanni isaa qaabsoo isaa takkitti luucceeffatu. Tokkummaan luucceeffatu injifannoo irra ga'u takkaa hin hojjenne takkaa hin hojjenne. Na amani, amanuu baattus I don't really care. Dhugaa jirtuun sitti himaa jira malee soba sitti himaa hin jiru. Deemi, abbaa giddii nama jedhamu kani namni yaadatta yoo jiraate Keeniyaa jiraata. Arra yeroo tana duniyaa tanarraa bakka namni sun jiru hin beeku. Awwal Bunee biyyaan an jiru na bira jira, deemi Awwal Bunee barbaadi. Akkamitti flightiin guyya sanii si dabarte jiin. Jaarraa fi Elemo akkami Jaarraa fi Waaqoo carra qabeeyyii ta'anii dura bahan. Odoo dubbiin hin xaxamin dafanii Jaarraanis gara Yaman deebi'ee, Jeneraal Waaqoos dafee gara Keeniyaa deebi'ee jechuudha. Achi booda waa'ee ulfoodhaatiif walitti dhufuun walitti deebi'uun hin danda'amne jechuudha. Ni facaasan. Kuni ragaa namni har'a lubbuun jiru warra walgeessan irraa hirmaate Bookee sabaa kunooti Abdul Jaliil Bookee, Abdul Jaliil Abdallaa har'a lubbuun jira. Galmee seenaati, kunoo ni jiraata, har'a lubbuudhaan jiraata. Baruu barbaaddu deemii bari. Kanaaf nuti murni Adda Bilisummaa Oromoo ifiin jiru kalees har'aas murna cubbuu uummata Oromoo irra gabrummaa dheereesse. Kan har'allee uummata Oromoo kuffisee gabrummaa zalaalam jala galchuu akka barbaadu qaabsoon har'a deemtu qaabsoo dharaati. Tanaaf siin jenna, Oromoo, muummee ministeeraa ilma eebbifamaa Rabbiin maqaa sittiin godhe, kabajaan sitti godhe. Ijoollee Oromoo har'a biyya bulchitu harka lamaan hin qabadhu, mataa irratti hin deemmadhuun dhaamsa murti guutu. Yoomuu sii dhaamu. Dhaamsa murti guutu yoomuu sii dhaamu. Duuti Baaroodhaatii fi badoo akkatti du'e isinii himan. Anjoollee waardiyaa san dhaqqabeetiin jiraan isiniin jee. Nin beeka moosisaadhaas. Ijoollee waardiyaa tan abbaa Caalaa Lataan faan bira turan san nin beeka. Waan taameen si hima yoo ati waan waraanaa beektu taate. Nageenya jara kanaatiif waardiyaadha jaameetichi dhiifame. Yoggaa Dammaysaan lafaa ka'ee Baaruu rasaasaan dhawee Leencoo jala cee'u. Sirri na dhageeffadhu, bakka tana sirritti gadi qabii, gurra qabii na dhageeffadhu. Yoo siif ta'e na dhageeffadhu. Yoo waan waraanaa beektu ta'e na dhageeffadhu. Waardiyaan tokko wannummaan inni hojjetu nagaya hoogganoota dhaabaa, hoogganoota tikasaatiif bira jiraatu san itti gaafatama qaba. Itti gaafatama qaba. Waardiyaan achi tatteessu itti gaafatama qabdi. Yoggaa Badoon aarii qabuun lafaa ka'ee Baaroo Tumsaadhaa lafa buusee Baaroorraan tarkaanfatee Leencoo jala cee'u. Baaroo kuffisee jechuudha. Leencoo jala cee'u, wanni jala cee'uuf Leencoodhaas dhiisuuf hin deemu, Badhoon dachaas dha'uudhaaf deema. Wanni Leencoo jalaa hambise Badhoo miilaa dhawamuu isaa qofa. Wanni jalaa hambise, amma akka gaarii qalbeeffadhaa, bakka tana akka gaarii qalbeeffadhaa. Badhoo wanni Leencoo jalaa hambise miilaa dhawamuu isaa qofaatiitu jala hambise. Guyyaa san silaa Leencoonis lubbuudhaan tarabbii taatu malee lubbuudhaan hin bahu ture. Badhoo jalaa bahuu hin danda'u ture. Badhoon kun nama akka billaachaatti ce'uu jajaarraan nama gartee yoo fiige billaacha bararuu malee waan biraan jaanja ogguma taaniu Badhoo Dachaas kun, Dammaysaan kun ni barara jee fiiginsa keessatti. Akki inni itti Badhoo himu akka addaatti hima jechuudha. Badhoon jechuun komandoo addaati baratee jetta malee waan biraan jettuu jira, komandoodha. Namni jalaa hambisuu danda'u hin jiru, odoo miilaa dhawamuu baatee Leencoon isin bahu ture jechuudha. Amma gaa dirqamni ijoollee waardiyaa maali? Hoogganoota kana yoo Badhoon kun lafaa ka'eetuma isaan bira fixe itti gaafatamu ta'an, seenaatu itti gaafatama. Waraana keessatti si waardiyaadha, yoo diinni si seene yookaan namni tokko dhufee odoo ati bira teessu hooggana tokko si biratti ijjeese. Atis murtiin tee du'u. Atis murtiin tee du'u waraana keessatti. Namni tokko lafaa ka'ee hooggana tokko si bira yoo ajjeese suma achitti bira taa'u. Tika isaaniitiif achi taa'u jirta. Yoo diina namni biraa tokko asumaa ka'ee rakkoo takka fide. Ati tika kee laafaadha, sababaa kee jarri kun dhumee ja'amta. Sababaa keeti, sababaa laafina keeti, sababaa waar dadhabina keeti, waardiyaa taate tika jara kanaa kan achi teessuuf hidheeyinee ja'amta, atutti dabalamtaa jechuudha. Itti gaafatama qabdaa jechuudha. Du'uun keetuu ni malaa jechuudha atis. Gaafii takka malee. Gurbaan waardiyaa kun, ajajaan ijoollee waardiyaa kan itti taa'u kun, edaa Baharuu kuffisee Leencoo jala ce'aa, ajjeesuuf jala ce'aa, anis nan dhiisan jee rifatee namuu baaraganii gurbaan rasaasuma jalachi darbate. Laal, jalumachi darbate. Rasaasni gurbaan akkanumatti jalachi darbate sun Badhoo miila bu'e. Miila bu'e. Yoggaa miila bu'u Badhoon achi dabruu hin dandeenye, gaduma taa'e. Dhawamee jalaa gad taa'e Leencoo jalaa. Ajjannoo fi wareegamni Badhoon Dachaas kafale maaliif akka ta'e arratti illee seenaa keessa mataa nama dhukkubsa. Ifitti murteeyse. Ifitti murteeyse, wareegama ifitti murteeyse. Tarraa maayyiidhaati, for the last minute ifitti murteeyse Badhoon. Yoggaa Jaarraa fi hoogganoonni waraanaa hagandatti waliin kutan, maaltu nu duubaa mooraa teenya seene, diinaan nu jala seene, dhiiroo Leencuma ganama kana dhufe faana dhawee diinni nu jala dhufe akkana faa ja'anii, dhiiroo balaan nu seente ja'anii, afranii lafarra gara mooraa bakka irraa deemaniitti hoggaanii fi wal guurratanii as garagalan, Leencoos kani bututee deemu kana gaa daaga kaanii fi kaan irraan kufee qaaree qaaree muka keessa badee, buna keessa badee badee kaas garagalu, Leencoos karaa walafaan dhufanii qabanii, maali walumaan caayaa dhufan amma isaan hundinuu Leencoos qabanii. Waraanni kun elle sheeppiidhaan isinii galee gamaa gamana ba'anii mooraa isaanii tana gamaa gamana ba'aniiti itti yaa'an jechuudha. Osuma akkana yaanuu Leencoos qabanii harkanii, Leencoos, "Aboo Leencoo, maali? Maaltu isin mudate? Aboo Badoon nu fixe," jechaatuma yaa'aa dhufanii. Baharuu Tumsaa lubbuun hin baane, onneen keessaa dhawatti. Yeroo Jaarraa fi murni waraanaa ka waliin duraan kutan san Leencoo ceceehuus qabanii dachii marsanii yaa'aa hoggaa dhufanii itti seenan, Leencoo qabanii dhufanii, Baharuu onnee keessaa dhawataa dammaysaa Badhoo Dachaas lubbuunuu keessatti hin dhaqqabamne. Yoggaa dhufan ha qawween isaa kunoo kokkee tana jala teessu, miila qawween miila lamaan jidduu teessu, kan kokkeen afaan qawwee isaa kokkee isaa jala taa'u, ka mataan isaa kun duruu faca'e arkani. Hin dhaqqabamne Badhoon Dachaas dammaysaan gaaffii takka irraa fuudhuun hin dhaqqabamne jechuudha. Even haasa'uu hin dandeenye jechuudha. Baaruunu haasawa xiqqaa haasawe jechuudha. Hin dandeenya hafuura gabaabaadhaan. Maaliif ajjannoo akkanaa damma isaan akkamitti akka fudhate unbelievable ilaa har'aan tanatti hin qammanaan. Ammoo wanni beekamu qoftiin Baharuu wajjin xiiqii keessa wajji turuu fi Badhoo akka maraataan lakkaa'uun ni ture jechuudha. Akkasuma deemamaa dhufe, ganamuma ijoolleen Cabbaa Caalaa Lataatii fi Leencoo Lataatu dhufan kanaa'u nyaata gartee nutrition hin qabu. Bari damma isaa kana hanga magaalaatti deemee illee akka wal'aanamu duruu bar bakki qopheeffamtee fi as ergaa jedhanii magaalaa Hararitti akka bakki itti wal'aanamu. Wal'aansa Rabbi wal'aanuu deemu gaa Rabbi haa beeku. Dhageeffadhu. Dubbiin takka siif haa galtu. Wal'aansa inni yeroo sanitti awwaalamuu deemnu namni beeku hin jiru. Magaalaa fi baadiyyaan namni waraana keessa kana yaa'a yeroo sanitti namni. Magaalaanis baadiyyaanis ergaan adda addaa akkana wal keessa yaati. Kitaaba asii dhufu ta'an siin jee. Kitaaba Badhoo Dachaas bakka inni itti wal'aanamu magaalaa Hararitti eenyu akka qopheesse, akka Badhoon dhufuu taa'u bakki isaaf qophooyte akka teessu, akka hooggansi mootummaa yeroo sanii kan akka Jeneraal Damisee Bultuu, kan akka Mariin Nugusee akka beekan ragaa wajjin sii dhufuu jiraatti. Ragaan sii dhufuu jiraatti, beeki, akkanumas siin jechuutti hin jiru. Laalamee xaxaminsa deemaa bee. Dubbiin sadarkaa waraana qofa keessaatii miti. Akka hin barbaachifnee fi akka hin eegaminitti hamte malee mootummaan.